Itoophiyaan baranas waancaa Afrikaa hundeessitee moggaa teesse ilaalaa jirti. Waancaan Afrikaa bara 2025 Morokootti gaggeeffamuu eegalee jira. Baranas biyyoota waancaa Afrikaa hundeessan keessaa Itoophiyaa qofaatu hin jiru. Garuu biyyoota waltajjiin kun akka qophaa'uuf qabsaa'aa turan keessaa jalqabarratti argamti. Biyyoota ardii Afrikaa dorgommii kubbaa miilaa qabaachuu qabdi jechuun bara 1956 yaa'ii FIFA sadaffaa Poorchugaal Lisbanitti gaggeeffame irratti yaada dhiyeessan keessaa tokko turte. Yaa'ichaanis Konfedereeshinii kubbaa miilaa Afrikaa uumame. Biyyoonni Itoophiyaa, Ijiptii fi Suudaan konfedereeshinii kana hundeessuu keessatti shoora guddaa bahataniiru. Waancaa Afrikaa jalqaba bara 1957 akka gaggeeffamu konfedereeshinichi murteesse. Dorgommii waancaa Afrikaa jalqabaa Suudaan qopheessite. Dorgommichaanis Ijipti waancaa yeroo kaastu Itoophiyaan sadarkaa lammaffaan xumurte. Waancaa Afrikaa lammaffaa bara 1959 Ijiptitti qophaa'e. Ammas Ijipti yeroo lammaffaaf irra deebite carraa waancaa kana kaasuu argatte. Waancaa Afrikaa sadaffaa bara 1962 Itoophiyaan akka qopheessituuf carraa argatte. Waancaa kanas qopheessuu qofa osoo hin taane ofumaan mo'attee hambifachuun seenaa jabaa galmeessifte. Kanaafis barri 1962 seenaa kubbaa miilaa Itoophiyaa keessatti bakka guddaa qaba. Itoophiyaan waancaa Afrikaa har'a moggaa teessee ilaaltu kana qopheessite. Waancaa sanas biyya mo'atte. Seenaa guddaa hanga har'aattiin yaadatamtuuf dhaadattus isuma kana. Dorgommii baranaa gareen biyyaalessa Itoophiyaa keessaa dhibus deeggartoonni kubbaa miilaa Itoophiyaa qalbiin isaan qophii ispoortii guddicha ardii Afrikaa ta'e kanarraa hin fagaatu. Waancaan biyyoota sadii qofa hirmaachisuun eegalame har'a biyyoota 24 morkachiisa. Waancaa Afrikaa 35ffaa kana Morokoo, Naajeeriyaa fi Ijipti biyyoota tilmaama olaanaa argatan keessaati. Dorgommicha adda kan godhu yeroo jalqabaaf bara kana chaanaal Ingiliziitiin tamsaasa argachuusaati. Taphattoonni ciccimoo Mohammad Saalaa, Omar Marmush, Ashraaf Hakimii fi kanneen biroo warreen eegaman keessaati. Seenaa kubbaa miilaa Afrikaa keessatti Ijipti yeroo 7 waancaa Afrikaa injifachuun yoo dursitu, Kaameeruun yeroo 5, Naajeeriyaan yeroo 3 fudhachuun dursaa jiru. Itoophiyaa dabalatee biyyoonni 9 waancaa kana qopheessuun waancicha hambifataniiru. Isaan keessaas Ijipti yeroo 3 qopheessiti, 3 injifatte. Gaanaan yeroo 2 qopheessuun 2 injifatte. Itoophiyaa, Suudaan, Naajeeriyaa, Aljeeriyaa, Afrikaa Kibbaa, Tuuniziyaa fi Ivory Coast yeroo tokko waancaa ofiif qopheessan ofumaaf hambifataniiru. Ispoortiin Afrikaanonni akkan jaallatan waancaa Afrikaa bara 2025 qopheessumaa biyya kaaba Afrikaa Morokootti dorgomamaa jira. Morokoonis dorgommii sirna baninsaa irraa eegaluun qophii bareedaa taasisuu ishee himamaa jira. Deeggartoonni fi jaallattoonni kubbaa miilaa Itoophiyaa waancaa Afrikaa fi Itoophiyaan yoom walitti deebi'u laata? Yaada keessan nu barreessaa.